Of wareegna nuti Islaamaaf warra Gaza, dhiigni jiige lafeen cabee burkutaa'ee fiduufiisa. Yaa Aqsaa koo haqa qabda, addunyaarraa hunda keenya dhukkubsaannee, Muslimoonni kan dhihoodhaa fi fageenya. Wasiyyaadha kan Rasuula akka eegnuuf wareegamne, daa'immaaniif goota hedduu dirree Gaazaa keessa dhaabne. Anaa caabuu yaa lafee koo, kichuun marti barbadaa'e, amma dhufa nasri Rabbi, dukkanni kun goobana.